بالشاشي كلاكو يا بالشاشي كلاكو يا بالشاشي كافتكو سي وجينو ليندو مال باشي solo liandal te bupa manang kapturu fakesang Yada baledi mamu, yada baledi mamu, yada baledi mamu. Hamali ke gudada, ganda male sinabu, handa bale siwabu, siwabu eda bale. Abang galanin. Hela. Gumi kana yom mu'atin. Enu nubadde ma inni lachi dhabbate shakala. Iskola le alali, bilitise ko kotuna fundugali. Iskola le to ade sinanawu, iskola le ko mauri nanawa. Iskola le to argeto sinungadu, iskola le ko anagara nana. Iskola le alali. Bilikise to kotuna fundugali. Hela. Sodolian dan tebuka sana. Kia Dia kadimak ya lo sheshaka Kia Ngokone Gana. Hela. Akase gar. Galka kala to jadde to. Waja fudadde galu bannan. Hollan kiyana tibbodu bannan. Hanya bagalane. Hala malakina le bimatin sifilate la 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 Kia Iya kadima kia sheshaga Sagalan kungaru Nata anjur Kia Lukule tanan le Kau manggoda Kambirada baliona anjedan immo. Ani beka kanen jed. Ya kadima kia lo sheshaga Kalako ya balashashi kalak Nyada Balashashi Kaftoko sino chino le Andu hele malabashi Iskola le alali. Bilikise ko kotuna fundugali. Agama illa hela. Ha bagalo. Oh ya gura male ashake Ya gura male warrale mani Tidimna Alle dagaddisa jalatti naabbattu. Karam bale ho karam bale ho Akasha kare galo Mamako Hala fifi fake bade chalade tin sifilate la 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 na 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 toki chahiriya duka
abdii jiruu si godhadhee lalalala situ na caala hundumaa waan si jijjiiruun qabu. Situ na caala hundumaa waan si jijjiiruun qabu. Lalalala lalalala. Oduma na wajjin jirtu namoota. Yaadaa jirti ani immoo waan ishiin shaakalaa jirtu sana soota jedhee ilaaluun qaba. Soota jedhee. Hin danda'u dawaa guyyaa si filadhee akkamaa ta'u. Lalalala lalalala kiyya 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 yaa kaadimaa kiyya looshe kiyya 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 yaa kaadimaa looshe shakka. Amma sirriin qabamaa jira dhuga. Kabtee abbaan galaane maaltu nagaye dorgommiidhaa miti. Kiyya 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 achi uffata kiyya sirreeffadhe shaa jedhee ol tajjirra bahu ajaa'iba ta'a. Yaa abbaa galaane. Dhagaloo. Rabbumaan nuuf fide haga dorgommii kana ceenutti. Innillee horii dhiisee kun achitti shaakaluuf jira ajaa'iba rabbitti. Sila horii eenyutti dhiifte? Horii ijoolleen mollaatan dhiisen sin jedhe. Na duuba naannoftee laal natti marsanii ta'u. Isaan ani shaakalu kanallee na wajjin jechaa jiru. Jiruun tun jiruu taatire. Mee ma shaakalli guyyaan tun ima dabarte haa dabartu. Kiyya kiyya kiyya. Ani ollaadhumaaf ani hojjechaa jira miti ollaan illee gammachuu kiyyatti gammaduu qaba. Nama meeqatti himatte ati? Ollaa hundatti naanna'ee tanan itti. Kiyyaa addimte? Kan keellee ittiin himne kan yeroo buna dhugan hin dhaga'u jedheeni. Haa ta'u shaakali sirriitti. Haaloo fi bifa kee hubadhee jaaladhee si filadhee. Tokkicha hiriyaa dhugaa abdii jiruu si godhadhee. Haara galaa dhugaa laali akkattan shaakalaa jiru odoo argite. Kiyya garuu hin caalu kan kee kun. Kiyya caala isallee jedhi. Lamee deemite horii ilaalika dhugaa. Tol. Silaasuma galala. Horii moo? Horii ilaali. Sirriidha. Sirrii jette. Sirrii jette. Abbootii murtii achi taa'u. Amma nan dhufa dura akkamiin jedha. Akkasii miti. Dhufeen as dhaabbadhe. Jirtu akkam jirtu jedhaan achi as bira dhaabbadhe. Itti fufinaan jedhu mitiire. La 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 la. Silaa waan qabata wayii qabu miti. Sirriitti mirga kiyyatti agarsiisuun qaba. Sirba aadaa Oromoo kana sirriitti sirbuuf hin qabu. Nagaa. Akkasiin jedhaan immoo achi booda. Fufinaan jedhu mitiire. Daadaan la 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 la. Haala
bifa kee hubadhee jaaladheetiin si filadhee. Garuu jaaladhee filadhee. La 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 la. Achi booda tokkicha hiriyaa dhugaa abdii jiru si godhadhee. Dhuguma abbaa galaanee fi sirbatadha. Situ na caala hundumaa wantichi si jijjiiruun qabu. Haa ta'u kunis ni ta'a. La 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 la. Kiyya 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 kiyya. Hin taane moo? Galatooma isinis galatooma. Sirbe biraa moo? Tiin dabala? Kallaa koo yaa baala shaashii kallaa koo yaa baala shaashii. Kallaa koo yaa baala shaashii kallaa koo yaa baala shaashii. Kallaa koo yaa baala shaashii kallaa koo yaa baala shaashii. Gaaf tokko si wajjin oolee yanduu ellee maal abbaashii. Sololiyaan dhaltee buuphaa sololiyaan dhaltee buuphaa. Manaan qabdu rufa keessaa manaan qabdu rufa keessaa. Suuta jedheetiin hawaamiin allaalee horma keessaa. Kana shaa isaan godhan galatooma jedheen iddeem. Amma kanumaan ittoo. Abbaa galaanee aan xumureera. Amma hin deemnaa koottu. Akkas. Maal gochuun alaalti booda. Kan kee fixannaan ana moddamsiisu eddaa miti. Akkattan bareedee odoo argite dhagaloo. Dhagaloo. Akkas Maali kaa lafan namira bareedee. baay'ee ifaa jeeteen na tani lama. Mo'achuu qabaatiin karaa dubartootaanis karaa dhiiraa. Kophee tanalaan. Bas akkas na gootin cayyoo haadha badha. Sanirraa iyyuu fudhadheen ture beektaa hin danda'u. Sirriitti alaalani. Ijoolleen rakkoon qabu. Ollaanuu nuuf eega. Esa guddaa maal goote kortay? Maaloo ma. Enu dhaabde. Shasha. Karaa deemuu barbaanne asii olee nu fudhaa deema. Bakki jira. Seennu? Seennu. Galatooma. Qabnii walii deemna kanaafi. Tole. Galatooma. Akkas. Aadaa keenya, aarti keenya fuulduratti tarkaanfachiisuudhaaf qophoofnee jirra. Bareenne ma. Nurraan babbareenne.
Ni ka sirriitti ilaali. Gaafa bo'anne ka galata qabdu isinis. Baay'ee shagalee. Kallaa koyaa baala jaajii. Gaaf tokko si wajjin oolee aduu ellee maala baashii jatti mana. Dhagalu. Yaadataa miti yeroo. Ni ka marree dhagalu godhu gaa. Si jaallee ani dhoksaadhaan si jaallee. Ollaan hin dhageenye akka ollaan hin dhageenye. Raatuma jirra natti fakkaate. Mee kan keessan naa jedhi ka. Kan kiyya sana moo? Amma miti ani shaakaleera. Sagaleen kun illee laali yoo yeroo hunda ittiin sirbani hin ta'u jechaadha. Hin duudaa kan jedhan illee jira. Sirriitti hin duudaa waan jedhamu jira waan ta'eef of qusachuun illee gaariidha. Kanaafuu achumatti dhageessaani bareedan sirbee laali. Suma bazzirbe. Beekee dhiisi. Kaati yeroo hunda sirbitu sani hin wallaale seete. Bareedu sirbittiin garuu. Maali kanumaaf immoo anneetiin abdii godhannee miti? Sirbishillee bareedduu qabda. Immoo sirriitti waliillee sirbuun keenya gaariidha fudhatama arganna nama fuulduratti. Yaa jaalala isaanii yaa tokkummaa isaanii. Yeroo nu seennu aganagaan dhuftan galatooma. Maqaallee si gaafatu ilaali kana beekan. Maqaa keellee si gaafannaan seera ni matta. Maqaa keellee maqaa abbaa keetillee seera ni machuu qabda. Kana yaadachuu qabda. Eessaa dhufte yoo siin jedhanillee teessoo keellee himachuu qabda. Dirqama inni. Magaalaa ganda keenyaa kanallee sirriitti beeksisuu qabna. Eessa oolte ati? Eenyu sitti makkana? Ana moo? Nan dhagaa ka TV ilaalee tanan ijoollee dorgomtu kana aadaa isaanii afaan isaanii waan hunda beeksisaa jiru waan ta'eef na gammachiisaanillee dorgomuu kiyyaa fi baay'ee na gammachiisee waan isaan gaafatanii. Maqaa ijoollee tiyyallee himuu qaba. Himuu qabda. Ijoollee meeqa qabda siin jechuu danda'u. Abbaan warraa kee siin jechuu danda'u. Anallee sirriitti na ibsita. Ani sin ibsa. Tolee, kan ittaan tolseeni. Noffolcha. Wanti ergisa. Eeggadduun gufta. Suuta. Baga nagaan dhuftee? Baga nagaan eeddan. Haalli uffannaa kee baay'ee gaariidha. Bareeda. Jaalladheerani. Galatooma. Tolee, mee dura walaa barru. Maqaan koo Guuttus Guuteedha. Maqaan kiyya. Haadha Galaanidha garuu maqaan kiyya inni sirrii. Isa qabadha. Eessarraa dhuftee? Mana. Tole, mee maal qabattee dhuftee jirta irraa dorgommii cimaadha waan ta'eef tuhuu dandeessa. Sirboota lamaan tokkollee nan qaba. Tole baay'ee gaariidha. Sadi. Maalirratti kan itti qophooftee dhufte? Aadaa ammayyaa keessa. Tole haa ta'u, mee waan irratti qophooftee shaakala gochaa turte nu dhiyeessuu dandeessa. Qallaa koyaa baalashaa. Qallaa koyaa baalashaashii. Qallaa koyaa baalashaashii. Qallaa koyaa baalashaashii. Qallaa koyaa baalashaashii. Gaaf tokko si wajjin
Alayanda ele malabashi Agile finna kasinis Salaliyan dalte Salaliyan dalte buppa Manang kapduru fakesa Manang kapduru fakesa Suta jedit Nalali nawamini hornabesa Altok abad mecho acu mana abad acu Aha Karapisan tu juddu natti dhufana rakkise Kobicha wajjin waliin barree dhadhaabachuu danda'an jiru. Maal waa'ee kopheeti gaafichi? Sagalee kee baasii haay piichii isaas ilaaluu barbaadna waan ta'eef. Maali moo piichiin kun sirba biraati? Isaallee nan shaakala rakkoon hin jiru. Haay piichii jechuun sagalee kee dheeraa baasii jechuu barbaada. Maali moo nuu ganda keenya keessatti waan akka dhageenye waan akkasii. Waan akkasii dhaga'ee hin beeku. Isatu hin taane sagalee dheeraa baasuu jechuudha. Maaltu dhabameree jira? Kiyyaa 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 kiyyaa. Kiyyaa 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 kiyyaa. Haalaaf amala kee ilaaleensi jaaladhee kiyyaa kiyyaa. Garuu akkasii shaakalleeyya. Ga'u? Tole haadha galoo. Hojiiti amma dhiyeessite kuni Bareedaa? akka dhuunfaatti itti bu'aareera. Maaliifi tokkoffaa waltajjiin seera mataasaa qabaa. Akkaataan dhiyeessii wanti irratti qophooftee dhufte natti hin tolle. Kun akka salphatti dhufaa? Ana biras wanti jiru riitimii. Reetti? Riitimii jenna riitimiin jedhee. Riitimii eeguu irratti yoo itti fuftee shaakaltee boru waan gaarii fiduu dandeessa. Carraa gaarii siif haa ta'u. Maalirra carraa gaariin? Kopheellee ergifadheen dhufe kun osoo nafin ergifadheen dhufe waa meeqa ergifadheen dhufe kasila ollaa kiyya waliin taa'eetiin buna dhugullee dhiiseen dhufe amma immoo gana carraa gaarii naan jettuusi. Carraa gaarii jechuun gara fuulduraattis darbuu dandeessa. Maalinni? Carraa gaarii jechuun keenya sattaanutti dabarteettaa jechuu keenya. Akkasii good hin jettaniire good. Good. Maali jaran maal gochuu kanarra koree speech isaanii dhaga'uufi maal kana asirra kaa'u maal suusiin bunaatu na qabdee gana isaan nagaan oola Asirra ol ba'u natti fakkaata. Asuma keenya kan. Tolee, baga nagaan dhuftee? Baga nagaan na eegdan. Mee maqaan keessan eenyudha isin? Maqaan kiyya Abbaa Galaanee enaan jedhu ollaan guutuun naannoon kiyya hundinuu Abbaa Galoo koo Abbaa Galoo naan jedhu sirumayyuu Abbaa Galaanellee naan hin jedhani. Abbaa Galoo naan jedhu. Haati Galoollee yeroo na waamtu bar Abbaa Galoo koo naan jettu. Abbaa Galaaneetu hin taane maqaa keessan isa foormaalii. Foon maalii? Foon re'ee, foon sangaa, foon hoolaa, foon kana hundayyuu nyaanna. Qaba mana kiyyaallee. Maqaa keessan isa abbaan keessan isa moggaasee jechuudha. Ahaa. Furgaasaa, fullaasaa, buttujjiiti kaa maqaan koo. Bareedu. Dhugaas hin jedhe. Sirriitti bareeda dhugaa. Egaa guyyaarraa wal dorgommiidhaaf dhiyaatanii jirtu. Wal dorgommiin kun isa cimaa waan ta'eef mee waan irratti qophooftanii dhuftanii dhiyeessaa. Waan inni irratti qophaa'in hin jiru. Haadaadha. Hammayyaadha. Raappii kan jedhan san. Paappii. Tole, suma keessaa mee kan jalqabaatti fufaa. Yaada balee diimaamu, yaada balee diimaamu, yaada balee diimaamu. Amalli kee guddaadha, gadda malee sin dhaabu, adda malee sin waamu. Haadha Galoo dafan sirba kana. Yaada balee diimaamu, yaada balee diimaamu, yaada balee diimaamu. Amalli kee guddaadha, gadda malee sin dhaabu,
dabalee si waamu dhalaa dhagaloo dabalee si waamu sitti beera. Al tokko kan biraa qabdu isa dhuma isa xumura. Kan sagaleen isaa high pitch ta'e. Sirba baay'een qaba siin jedheera miti. Asaabala. Ani bade. Abbaa Galaane kophee tana akkamiin godha? Ani bade. Abbaa Galaane maal dorgommii jettaniiru? Ani bade. Maa iyyi beekti? Abbaa Galaane odaamii basoo teessan. Na jalaan leenfitinaa kaa. Deebite. Hirkaan daamee xiqqoo. Yoo baay'ee iyyeen dhukkuba. Akkuma anaan dubbattan sanitti dubbattan isinis. Mee itti dabaladhu. Xiqqoo dhuguureenis. Maal siin jedhan sin? Shaakaleen caalatti dabalee tanan itti dabali naan jedhanii ol baasi naan jedhan samii fiixan ga'ee tanan sirbasaa yeroo nu gaddeebi'u. Abbaa Galaane akka mana keetii bassoon si bira taa'aa sila kanumaa shakkeetumaan bassoo qabadheetiin dhufu gaafa sirritti sagalee akkasin baaseetiin iyyu hin kufa Abbaan Galaane. Maal? Ka'imee amman galla maaltu si hafe? Raappii jedhan isan jetta? Raappiin jenne kaasaa isan jedhaafi ani karaa kiyyaan natti nafin. Yaa. Kottu qabadhu kana hodha. Mee har'asi qofaa miti kasan qabatu. Achi kaa'e kan. Kaa'imee olee tana naqqabe an ka'een danda'u. Achi kaa'is. Sorry. Kaa'imee dhagaloo. Qabe kan. Maal kophee intala. Isirraa fudhadhee gudiin. Akkanatti. Mee laga. Malee bee waan argatan hin jiru. Ijoolleen akka magaalaa keessatti hin deddeemaa oolu. Waan nuti hin godhini jira dhagaloo. Oh my God. Abbaa Galaane bayyanattanii? Ni amma fooyya'eera kan wanta akka salphaatti nama taatu hin jirtu waan ta'eef raappii jettan sana ishiitu na jalaa qaba waan ta'eef itti fufnu. Amilee nu kennaa harka dhaati. Achi booda takka fulduratti, takka duubatti, takka cinaatti, takka achisis. Yap. Oh. Afaan Oromoo. Barnoota gaarii. Carraa arganne. Daandii guddinaa. Eegallee jirra. Yap. Oh. Of duratti deemka. Afaan Oromoo. Yaa. Barnoota gaarii. Carraa arganne. Daandii guddinaa. Eegallee jirra. Faana bu'uuraa. Yap. Wow. Kan inni isiniin jedhu akkaataa dhiyeessii keessanii irraa ka'ee gaafa isinitti himuu haalli isinitti waltajjii qabattan miira namaa to'achuun keessan baay'ee gaariidha. Iskeeliin sagalee keessanis rukuttaa duukaa deemuun keessanis baay'ee gaariidha. Sagaleen keessan inumaayyuu anaaf golden voice dha. Rukuttaa eeguurratti baay'ee gaariidha. Garuu sagalee keessan baay'ee iskeelee eeguurratti akkasumas sagalee chest voice kan jedhu jira. Kan jedhu tana isaa Ingiliffaan kana baranne sanaayi. Any do chest. Yes.
Waami qabarallee. Ammallee maal jette maal jette? Fooyyessaa sirriitti shaakala hankanuman jedha. Sitti tumu mana booya. Yanika. Kamika. Kamika. Marsaa ittaanutti darbitaniitti waan ta'eef yeroo marsaa ittaanu beeksisiin baasa dhaggeeffadhaatti kottaa. Haadha galoo, abbaa galoo. Jedha. Bunan duddaanii isin. Mana keenyatti isin affeerra galatooma. Baay'ee haadha galoo qabu.